Bulchiinsa sablammii Oromootti lafa hektaaraa 15,000 ol hojii qabeenya uumamaan uwwisuuf hojjetamaa jiraachuu ibsame. Imaam Ibrahim. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Harawaatti hojiin qabeenya uumamaa duulaan hojjetamaa jira. Qotee bultoonni aanichaa hojiilee baroota darbeen hojjetamaa tureen bu'aa argachaa akka dhufan ibsaniiru. Hojii kana qabeenya uumamaa gizee baay'ee hojjenneerra gizee hojjennu san gubbaatti gizeellee osoo jibbinu yaaddareen fooyya'umsa saadhaa qilleessa nagahaa nuu fuudhuu bakka sanitti lolaa jiru hambisuudhaan barannee amma ogummaan ogeessinuu nu agarsiisu gama tokko tokkoon ofumaa amma ogeessaa ta'uu geenyee dasnuun jedhee hojii kana galuudhaan dandeenye. Kana haala kana godhuun laficha biyyoos eegnee furdachuu jiraadha. Misoomsuun mootummaa jirraa bakka kana godhame baraana birraa da'ateetuma furdata. Mukunis irratti guddata. Kun akka inni xiqqimsa guddaa ta'e biyya kanaadha. Dachi furdisuudhaanis bishaan hamma ta'e tokko aggaduudhaanis biyyi keenya biyya bishaan hin qabne biyya barahaa tahee miidhamarra ture. Gama kanaan amma urga hojiin kun hojjetame bishaan maan jedhu dachiin furdatee mukee amma ta'e irra guddachuu jira. Hojii qabeenya uumamaa hojjetamaa jiru fufsiisuuf fuulduraafis akka cimanii hojjetan eeraniiru. Karoorri keenya yaaddarumaan bara darbeerra barana bara dhufuurra cimnee kan jennu wanni kun waa faayidaa qabu kan jennu akka abbootii amantiittis akka hojjetaatis akka hundumaatiin waliin taanee inni kun faayidaa kan jennu jalqabuun gaafum jammarruu abbootii amantii keenyee maanguddoota gandaa keenyee haala kanaan osoo hojiitti hin galin duraan isaanirraa eegasii eebbaan gargar taanee itti gallee gamta eebbaan galumsaniin milkaa'uun nu jira. Kanaafuu bu'aa isaadhaa agarree yaaddarumaan bakki kun akka namni ture kan bara darbee achitti baraan isaa nama fuudha bishaan asin mul'achuu dhiise. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa Dawwee Harawaa obbo Awwal Shifarraaw aanichatti sululaawwan 33 irratti hojiin eegumsa bishaanii fi biyyee hojjetamaa jiraachuu dhaamaniiru. እንደ ወረዳ 33 ተፋሰስ አቅደን በ33ቱም ተፋሰስ ላይ እየተሰራ በንቅናቄ ያለበት ሁኔታ አለ። ወረዳችን እርጥበት አጠር መሆኑ ይታወቃል። ስለዚህ ያን እርጥበት አጠር ለመመለስ የአፈር እቀባ የውሃ እቀባ ስራን ለማጠናከር በዚህ መልኩ ስራው ይገኛል ማለት ነው። ስለዚህ በተደጋጋሚ በየአመቱ ከተሰራው አንፃር ምን ትሩፋት ተገኘ ለሚለው ነገር አንደኛ የአፈር እቀባው ተካሂዷል። የሰብል ምርታማነት ደረጃ በደረጃ እየጨመረ ያለበት ሁኔታና አለ። ሌላው የውሃ ምንጮች ወንዞች ውሃቸው እየጎለበተ የመጣበት ሁኔታ ትልቁ ነገር ነው ማለት ነው። Bakka bu'aan itti gaafatamaa qajeelcha qonnaa obbo Jamaal Shatuu gama isaaniitiin bulchiinsa sablamichaatti lafa hektaara 15,000 ol ta'u irratti hojii qabeenya uumamaa hojjetamaa jiraachuu ibsuun yeroo ammaa qotee bultoonni hojii kana aadaa gochaa jiru jedhan. አርሶ አደሩም ጋር የተጠቃሚነቱ እየተረጋገጠ ያለበት በየአካባቢው ምርትና ምርታማነትም ጭማሪ እየታየ የመጣበት ሂደት ነው ያለው። ይሄን ጥቅም መሰረት አድርጎ በየአመቱ በጋ የተፈጥሮ ሀብት ልማት ስራን አርሶ አደሩ አውቆ የቅድመ ዝግጅት ስራዎችን በመስራት በተግባር እንደዚህ በሚያምር መልኩ በንቅናቄ እየተሰራ ነው ያለው። ዘንድሮም በ2018 የበጋ የተፈጥሮ ሀብት ልማት ስራችን በሁሉም ወረዳዎች ላይ በ94 ቀበሌዎች ላይ እና በተለያዩ ተፋሰሶች ላይ በነባርና በአዲስ እቅድ አቅደን የቅድመ ዝግጅት ስራዎችን ጨርሰን በአሁኑ ሰዓት የተግባር ንቅናቄ ስራው እየተሰራ ያለበት ሂደት ነው ያለው።